Abbaa biyyaa dhufee dhageessee oduun si geessee. Jawaartu dhufee dhageessee oduun si geessee. Nagaa wal kaartaa dhageessee oduun si geessee. Jawaartu dhufee Juhar, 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 Juhar. Amile, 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 come on. Come on. Juhar. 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 Jawar. Jawar. Johar. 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 Jawwe. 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 Johar. Kullo. Kullo. Johar. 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 Johar baga nagayaan dhuftee magaalaa jaalattu kan ittiin boontu Kaama durallee akka dhageenyutti miidiyaa gubbatti magaalaan jiraachuu irraa filattu jettee baga nagaan dhufte magaalaa Vaankoovar welcome siin jennaa baga nagaan dhuftee. Can you take these two apart for me, please? The two wires. Tole. Sirba tokkummaa fi simannaa Jawaarii bakka takkaa. Yaa hamilee hamilee We would like to say thank you to Jawar and the ladies of our community for preparing such a beautiful, amazing culture food. Thank you. Live irra jira beeku. Nama dubbatu hundatti kenna because he's recording it. Eenyutu kan amma? Kan He's the one talking, right? Oh, yeah. You're live. Sammuun hidhamne. Nuti sammuun hidhamne waggaa lamaan tana uf wallaallee halkan guyyaan halkan nu ta'ee halkan ammoo halkaniifuu halkan nu ta'eeti dukkana keessa le'aa turre. Isaa hidhame irra nu'uu ala jirutu wallaahi hidhamee mataan keenya nu hidhamee sammuun teenya nu hidhamte gabbaanee deebi'uu wallaalle. Karaa yoo deemnu karaa badaa deebina rabbiin hin beeku. Maaliif Jawaariin maaliif isa jaalanne? Maal nuu godhe? Maal nuu godha? Ganna haganaa ganna 68 akka lakkoofsa Abashaa irraa qabsoo tana nullee keessa turre. Achuma hiiqaa fuulan nu deebite. Achuma hiiqaa fuulan nu deebite. Haga inni bakka tana seenee jedhee qabsoon tun itti fufaniiti ufafoo deemtee jijjiirama nutti mul'ise Jawaar Muhammad. Wanni isa jaalannuuf kanaaf. Fakkeenyaaf asiin dura marroo hedduu Saskatuun irraa ka'ee itti dhufa. Miishoo abboo saantimii walitti qabnee jirra ta qawween nuu bittu. Qawwee nuu bitii Raashiyaa nuu dhaqi jedheeni abbaan kana. An abboo ani nagaya malee ani qabsoo nagayaa malee ani qabsoo nagayaa malee ani qabsoo qawwee hin fedhu. Naga'uma kanaan yoo Rabbiin na gargaare ani Maqale galchaa, na umalaalaa, na caqasaa jedhe Jawaar Mohammad. Kanaaf isaa boonna, garaan keenya nu dadhabee kanaaf isaa boonna. Wanni isaa boonnuuf kanaaf isaa boonna. Akkas Maqale galche. Eentu Oromoo ani ganna dheera, an ganna haganaa keessa jira. Yoo Allahu alam Isaa Bashiir yoo isa ta'e malee hin beeku ani. Kanaafuu qabsoo tana namnummaan asiin gahee hadha waa godhe nama kana. Namni kun attami galata Oromoo irraa dhaba? Wanni galata Jawaar Oromoo irraa dhabuu mana mara seene, bakka mara seene, galanni isaa Jawaar attamitti argitee galata ilma Oromoo irraa dhaba? Mara keenya irraa qaba. Ilmaa intala teenya irraa qaba Jawaar Muhammad. Adaa odoo wanni kaleellee du'ee jedhe humaa isaayyuu hin goonu, afaanumaan iyyinee cadhifne. Kanaafuu itti deebi'eeti hin fixadhaa, itti nan deebisan yookaan madraki haguma inni dhufe kana waa'ee alaabaa irratti hin kassasan. Waa'ee alaabaa irratti hin kassasan. Waa'ee argitee deebi'iitii waraana maal goote jedhaniin deebi'anii ammallee argitee waamicha silaa isa waggaa hagamii oosaa san keessa ture akka ittiin hirmaanne godhan. Kanaafuu maaltu fide? Maaltu kana gahe? Galata oolee malee namichi kun guyyaa takka gadoo eenyu oole? Oromoo miti, Oromiyaa miti, Amaaraafuu galata oole Jawaar Muhammad. Itoophiyaa saniifuu galata oole. Akka jiraattu sii godhe. Dhiifama, walaloo deebi'aa tuunillee asuma keessa jirti, hin dhageettan. Walaloon tiyyallee dhaamsa hedduu qabdii, narraa hin murinaa, dabarsaa sabatti, martinuu dhaga'ee haa gammadu itti. Mee dubbadhu dhugaa, hin cadhisin lakkii, ijaan argu jirta hin dunuuffatini, sittaa dhagayamu dhiinni jigu kuni, maaliif hin dubbanne ka cadhiftu ati? Mee dubbadhu dhugaa, cadhisuun kee malle, Oromiyaaf jecha, Oromummaaf jecha qeerroo meeqa dhabnee, dhiinni dhangala'ee, bineensi hin sooranne, daa'imaaf ijaartiin jaarsi ittiin dhumanne, haga hadhaatittuu duuti nurraa nafne, mee dubbadhu dhugaa, cadhisuun kee hin tolle. Dhugaa balleessanii, dharamoosisanii, jira awwaalanii, du'a ol kaasanii, maaliif du'aaf jecha jira ajjeesanii, du'aa duuti badde nurratti faarsanii, Haacaaluu Hundeessaa kanaaf ajjeesanii. Garaan nu gubatee ijji imimmaani, janna keenna hidhaa kaaniin ajjeesani, kaan raasatti ajjeesaa bineensa soorani, gadoo gadoo irraan nutti dabalani, ta gaafa duraatuu hin fayyine isaaniif. Ima baati gadoon hin haftu akkanaan, kutaan 11 maruu garaa qaba, hin baafanna gumaan, hin haftu akkanaan, taa caaluu adda irraanfatu garaan. Seera hamaa durii nu deebisu jiru, Minilikiif Hayilee nu faarsutti jiru, baandiraa lummuxii nu deebisu jiru, qeerroo arrabsanii faannoo jaju jiru. Dhiinni dhangala'ee yaa'e akka bishaanii, raafamte Itoophiyaan, diiggamte Abashaanii, teenna jechaa malee teennaa hin beekanii, falmuu deebisanii akka gaaf duraanii, jarri diimokiraasii ittiin amananii. Finfinneef Adaamaa maa teenna jedhanii duukaa Bushooftuu falmutti jiranii, afaan jaraa irraa hin baatu dhugaani, waliin jiruu miti ollama ta'uyyuu hin feenu isaaniin, nurraa haa galanii gara biyya isaanii. Ajaa'iba gudii ummata Abashaa, warra baratullee waa hin beekne, homaa ganda dhibbas taa'udha kaan waan baratu daakkaa, jijjiiramni hin jiru isaan bira homaa. Oromoo maal taate, maaltu nutti jira? Hedduu dogoggorrus hin qaanofnu silaa, hayyuu keenna hin beennu, hin tuffanna silaa, sheekaaf qeesii keennas hin kabajnu maraa, tuni eebbaa miti, abaarsan nu jira. Tokkummaa hin qabnu, wal hin beennu silaa, guddinaan dhaadanna, bu'aan finne homaa, bilisummaa dinnee jaalanna gabrummaa, Tigrema irraayyuu waa baranna silaa, jara qe'ee tokkoon sochoofte Itoophiyaa, mee laali tokkummaa akka qabdu bu'aa. Dhiiga Oromootiin haga yoom taphannaa? Yoo carraa argannus wal harkatti qabnaa, ufumaa deebinee walit garagallaa, maaliif waan baranne hamtuu tarte irra? Sabni walii galee yoo hin qabne, tokkummaa keessaan ijaaramee yoo hin godhatin, gabtaa wal diigutti dhufaa, hin faca'a addaa, ulfinnaaf kabajaan hin mulqamti irraa, yoo bitame malee bittaan isa dhiba. Saba waliin galle duubboon isaa hama. Maal taate saba koo? Maaltu sitti jira? Badduu maal daladde? Cubbuun baane sirraa. Tokkummaa hin qabdu, facaa'a yoo maraa, lafaaf albuuda kee sisaaman yoo maraa. Saba waliin galle guyyaanis dukkanaaf. Sa'a abbaan gaafa cabse ormi ija jaamsa, hayyuu kenna hidha, kaan nurraa ajjeesaa. Maaf diina himanna? Maaf diina himanna? Kennuman nuraasa. Meeqa kamtu dhume laakka'ee obbaasa? Dukkanti nu buute, nurraa bari jirti. Hayyoonni hidhamte baatee ala jirti. Ka hafe isaa bahu hin kadhanna Rabbiin. Ka gadde gammadee tuuwwan gaddu jirti. Dhugaan ima baatii, dharti kufu jirti. Jarri Araat Kiiloo seenuuf qophi jirti. Hayyicha beekamaa daangaa namaa hin qabne, cadheessa guddataa iyyee hin lallabne, ka akka Baqqalaa inuman argamne, kutataa murataa saban gurguranne. Ejjannoon isaa takka takkan geeddaramne, woyyaaneenii siitee Abiy ittiin tarree, qooqa oolee bulee sabaaf hin falmanne, ka akka Baqqalaa inuman argamne. Bulloottara jaran. Mee seeqadhu bulloo kiyya, wanni kostarreettuuf hin jirtu, siyaanni gannaa ganaa nu wannoo inni seeqadhu, wanni coraa nu gurtuuf hin jirtu. Ammallee naannoo keenna dhufte. Bulloo kiyya hiitee bal'aan ija hin qabne, Jawaar warqiif hin quumeer kuriin argamne, yoo galataa malee gadoo hin dalanne, barbaadeetiin dhabe ka madaalu hin garreen. Ka faarfame Rabbii hin faarsa Jawaarii, isa sabaaf jecha kenne lubbuu qaalii. Dheengadda ati dhabnaan argine waa maraa, madaallii hin qabdu, caalaa nama maraati. Ka madaallii hin qabne filatamaa namaa, hayyicha beekamaa qara bitaa mirgaa, ta jirtullee himee ta dhuftus dubbataa, siin madaala jedhee soqee dhabe namaa, jaalattus jibbitus namni biyyattii san du'aa kaasu sima. Seenaan kan kee guddaa himee himan fidhe, qalamni nuun gayu osoo katabelle, amatuma lamaan woyyaaneen buqqifne, firaasha afattee oofisatti hin galle, halkanii fi guyyaa gursaa ittiin bulle, Oromiyaa miti Itoophiyaaf hin himne, hadha argu jiran gaafsani nu banne. Dhiifama isinit dheeressi, ammoo dhaamsa qabdiifi. Situ sabaaf jecha qooqa oolee bulee, situ itti miidhamee rakkoon sirra ga'ee, 40 miti eentu afur bulee, galmeeffatte seenaa ka tokkoon dalanne, qabsoo ijji jaamnaan goote maraa, galanni keen badu, si faarsa yoo maraa. Olola haasa'uun homaan qabu bu'aa, dheengadda argine ati dhabnaan maraa. Jaratu gabbayee irkoo sabaa ta'e, kun qeerroo ijaaree falmatutti ka'e, kun bosona galee waraana ijaare, gaaf kana Oromoon du'a irraa baye, gammadi saba koo, rabbumas sii ta'e. Haa jiraatu Marroon hadhaabboruttillee, isa onnu kaase silaa kuufne hafne, hin beektan gaaf durii akka keessa turre, Mooyyalee boordaraa toyatuun dadhabne, hadha kutaa hedduu woboon hin qabanne. Maqaa du'aa kaasee beeksise addunyaa fi loleetiin lolchiisee mul'ise sabaa fi, haa jiraatu Marroon, haa turu nu maddii, nama waa dalaguu hin feetu jarattiin, qolaa itti dhooftee deebifti duubatti, tamarroo adduma akka hubadhetti. Dhaabaaf saba hedduu hin seeninaa lakka, summii facaaftanii hin qoodinaa addaan, walitti buuftanii hin diiginaa addaan, kaan ufi qabdanii kaan achi qabdanii hin balleessinaa maqaa, hin haasoftan malee homaan fiddan bu'a. Akkamitti hidhamtee ammas baate ati? Abiyyiin gaafadhaa, Jawaariinii miti. Isatu hidhee malee inni isa hin hiine. Achuma jirtanii hin jijjiiramne homaa, ummanni beekkate dhiisaa biraa gala, tabara chaarteraa hin dagattan silaa, sabni hin daganne, hin beeka waa maraa. Kaan ufii fixxanii kaan ficcisiiftanii, dirqama jettanii baasaa ergitanii, qabsoo sakaaltanii duuba hambiftanii, filamuu diddanii ufitti filtanii, booddee salphinnumaan biyyarraa baatani. Madaa qoqqottanii sabatti hin kaasinaa, irraa quunciftanii uf hin salphisinaa, kaafaa of abaa'oo walitti hin buusinaa. Diiggaa barattan kaan nutti hin deebisina, Oromoon ifate bilisummaa fedha. Biyyee nun naxxanii lafan nu rartanii, baafannee baafadhaa yoomiin nuun jettanii, nurraa hin baqanne roophilaa kortanii. Sii fixee na dhiisi. Irra walii tarraan maan nu seetan gowwaa, hin beekna waa maraa, hin daganne takkaa, bilisummaaf jecha liqimsine hadhaa. Kalees bu'aan finne, hadhas waan fiddanii, gaafa inni hidhame maa dubbii dhabdanii, hadha adaa jiruu isaa fedhii hin qabdanii, amma hidhaa baanaan mana hidhaa sanitti haa du'uu feetanii. Jawaar isinii hin amana sabni, bu'aaf jecha Oromoon gurguratu inni, fiildii keessaniini ka barate inni, mee ittuma dhiisaa maraa beeka inni, mee ittuma dhiisaa haa dalagu inni. Doktoraa piroofeesarri warra ala jirtanii, amma inni baanaan maalirraa waccanii, raachaaroon irraa godde maa taatanii, saba walitti buusuu kana hin dhiiftanii. Jarri diiggaa malee ijaarsan baranne, tanumaan durattuu akkana dadhabne, eega badii malee toltuu waan dalanne, hamtuu meeqa jira ta garaa kaayanne, burussoof guutamaa nadhii ittiin dhabne, Muhammad Amaanii Baqqalaan dagalne, garaan nu madaa'ee fayyuu hin dadhabne. Sochoose Itoophiyaa raase akka bishaanii, toltu dhadhaa baati, diddu dhagaa taati, woboon afuufaara bitaa fi mirgatti, abashoota waliin jiraatuun nu dhibdi, barbaannu fottonnee jiraanna addatti. Mee maal jette Bulloo yaada kanarratti? Xiqqoo isii fixe, wanni tun bee dhaamsa malee, dhaamsa biyyee isinii hiyaadhe. Tuni Oromoof dhaamsa ishi, dhiifama dhiifama, fixe ishi. Waan garii tuffadhaa irra walii taraa, hoomworkii godhattee hin dalagin maraa, haa garaa badhannu dhiphatuun isama, walii gallu malee iman galle alaa. Badii feenes qabnu, waan feenes dalannu, nu Oromoon tokko garuu waliin finnu, diina gammachiisuuf walitti hin mufannu, walitti duuluu isaa homaa bu'aan finnu, gaafa bilisoomneef mee olaa kaayannu, kana malee hiittoo biraa hin argannu. Hedduu heddu sisimatee Oromoon alatti, hedduu itti gammanne arginee laalleetiin, jaalalti ummataa hedduu si guddifti, hin ganin saba kee haga dhumaatitti, ammoo gantee jennaan karaa si hambifti, jiruuf jireenyi kee saba keetiin tolti. Falaqqisee ifee mandi'ee garsiise naallee ima roobaa ka ambattitiifi. Dhaamsi kiyya kana walumaa galatti, jabaadhu Oromoo, hin laafin ufitti, Jawaar biyya keessa, marroon dagalatti, haga Oromiyaan bilisa baatutti. Gaafiin ani qabu Bulloo kiyya irraa, naa jiraadhu lubbuun, jireenya kee hawwa, ammas galuuf deemta gara Itoophiyaa. Walaloo tiyyallee asirratti dhaaba, akka itti gammaddan abdii itti qaba. Mee olaa barannu, kan beennes na bara, faqinaan jedhani ka birmajii ilmii, diinaan hin bitannu amma achirmi sii bitan. Galatoomi jennaan. Galatoomi hamilee. Galatoomi. Faki, thank you very much for that amazing Walalo. I don't know. I'm trying to rush it. Can I get it? Go ahead. Good? Go ahead. Thank you, Faki. That was an amazing Walalo by him. Next, I would like to call up Steve so he can say a few words. Let's all welcome him with a welcoming hands. Akkam jirta? Maqaan koo Steve. Ani UBCtti barataadha. Galatooma. Very nervous. Ani Gamachu Taha. Gamachu Taha. Afaan Oromoo wajjin qo'adha. Xiqqoo xiqqoo. Oh yeah, that's okay. I'm too nervous to think anymore. But can I speak in English? Is it okay? Okay. Yeah, thank you so much for inviting me. Gamachu Taha has been an incredible.